Gargaarsa rabbiitiin ergaa koo jalqaba. Mootii gindee hin qabne tokkicha humna jaba. Waan inni qalbiirraa naa kaa'in kataba. Namni gargaarsa isaa qabu maal dadhaba? Amni homaa hundaa isa tarkaa qaba. Akka fedhe hojjeta maal tarkaatti qaba? Aangoon kan isaati ol qabee qaqqaba. Ilaahi yaa Rabbi jabaa karaa haqqii irra nu kaa'i tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Alhamdulillaahi tola Rabbi jabaa sagalee ol fuudhee faaruusaa lallaba. Yaa gargaara namaa humni isaa dadhabaan goon ilma namaa hanga turu qaba. Mootummaa isaa malee kamuunuma jabaa. Waan rabbiin ol qabee eenyutu qaqqaba? Waan inni qaqqabees eenyutu ol qaba? Bakka tafaan rabbi jabaa dhalayta kamislii tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Rabbi ol ta'iinsa isaan malu ol ta'ee aangoon duniyaa akhiraa baga kan isaa ta'e. Mootii gindi hin qabne tokkicha of ga'ee laa shariika gooftaa arshii irratti ol ta'e umrii nu dheerisee kanarraan nu ga'e. Tolanni nu tole waa dubbadha. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إن شاء الله درسيتنا تحيكا قرآن سورة الإنسان أجر جرا درسي كالي haga aayaa 22titti qaraanee dhaabne jechuu insha Allah. Duba yoo rabbiin fedhe darsiin teenna taar'aa rabbiin itti nu haa qajeelchu. Wanni wal barsiisu jirru jecha rabbiiti, kalaama rahmaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dogoggora irraa arraba keen nafsiyaateen akkasuma dogoggora shayxaanaa irraa nu tissee akka ummanni salafaa sahaabaan rasuulaa ridwaanullaahi alayhim ajma'iin itti hiikanitti warra hiiku rabbiin nu haa taasisu. Darsiin teenna taar'aa aayaa 23 suuratul insaan. Yaquulu allahu subhaanahu wa ta'aalaa بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وعسيلا. رب سبحانه وتعالى صفا ور جنة آية سين دبر سين كيستي ندبته من إسان قلن waan jannata keessatti isaaniif qopheesse kaadimman kana cufa irraa haasofne. Amma rabbii waan nun jedhu: innaa naxnu nazzalna dhikra, innaa naxnu nazzalnaa calayka alqur'aana tanziilaa. Innaa nuti, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ta'ziiman linafsi uf guddisuuf malee rabbiin waa hedduu miti. Ni jira lugaa loqoda yookiin afaan namuu keessa ni jira. Namni tokko rabbi aalamaa dhiisaa, rabbii guddaa hagana ga'e dhiisaa, namni tokko nu akkas goonee jedhee ni haasa'a. Waan ofii godhe, wama ofii godhe san an akkas godhee osoo danda'u nu akkas goone, nu akkas jenne, nu achi deemne, nu waan san dubbanne ni jedhama. Lugaa kamuu keessa ni jira. Kanaaf rabbiin innaa nahnu nazzalnaa calayka alqur'aana tanziilaa. Innaa nuti, rabbiin subhaanahu wa ta'aala, nahnu nuti, nazzalnaa ni buufne, yaa Muhammad, calayka sirratti buufne, alqur'aana qur'aana kana sirratti buufne yaa nabi Muhammad, tanziilan. Buusiinsa sirratti buufnee jedha Rabbiin. Narraa bu'ee waa takka hin shakkin jedha Rabbi ana sirra buuse. Innaa nahanu dhugamatti nuti innaa nahanu nuti nazzalnaa buufne calayka sirratti nutu buuse. Alqur'aana qur'aana kana sirratti nuti buuse. Tanziilan buusiinsa sirratti buufne Rabbiin rasuula isaatiin alayhi salaatu wassalaam. Duba rasuula Rabbiin eegasi isa gorse fasbir jedheen obsi yaa Muhammad. Maaliif jennaan diin Rabbii dhaqqabsuuf isa jiruu nama dhaqqabsuuf waan beekanii nama dhaqqabsuuf obsa fedha. Rasuulli diiniin inni dhufeen kana ummanni hin beektu. Dhibbaan dhibbatti hin beekan. Rabbiin isaan gabbaraa turan heddu. Rasuulli Rabbii tokkochaan dhufe fasbir li hukmi rabbika yaa Muhammad. Obsi murtii Rabbiin kan kee si dabarsuuf obsi. Fasbir obsi yaa Nabi Muhammad. Lixukmi rabbika murtii Rabbii keetii irratti obsi. Walaa tuxici tole hin jedhin. Walaa tuxic tole hin jedhin. Minhum isaan irraa ummata kaafiraa kanarraa tole hin jedhin. Eenyuun fa'a? Aasiman isa dilaawaa ta'e munaafiqa aw kafuuran isa kaafira ta'ellee tole hin jedhin Rabbiin. Lachuu irraa dhoowwe Rabbiin ummata hamaa. Aasimni munaafiqa asitti. Inni dilaawaan cubbaawaan munaafiqa itti fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kafuurri ammoo kaafirum. Ay laa tuxici alkaafiriina walmunaafiqiin. إذا أرادوا صدك أما أنزل إليك أما أنزل إليك وان سرتب وإرى يوركن سديبسو فدن تولهن جدنيف فالآثم هو الفاجر في أفعاله والكافر هو كافر أو كفر بالقلب. Duba Rabbiin munaafiqaa fi kaafirallee tole hin jedhinii jedhe rasuula alamaatiin alayhi salaatu wassalaam. Ergaan anaaf si'iif rasuula callaafi miti. Haga waan diinii keessatti tole hin jenne aqiidaa keessatti haga ummata kana jala hin deemne Rabbiin irraa nu dhowwe. Fasbir obsi yaa Nabi Muhammad. Lihukmi rabbika hukmii Rabbii kan keetiititti obsi. Waan Rabbiin kan kee murteesse, waan Rabbiin kan kee qadaritti dabarse obsi. Walaa tuxci minhum isaan irraa tokkollee tole hin jedhin. Eenyu isaan sun? Aathiman munaafiqaa fi aw kafuuran kaafirallee tole hin jedhin. Kaafirri nama amantii islaamaatiin malee jiru cufa walitti qabata. Amantii fedhe keessaa jiraatu. Eega islaama hin ta'in. Waa haa gabbaruu baatu. Munaafiqni ammoo ka islaamummaa dhawate, islaamummaa afaaniin jedhu, ka ammoo iimaanni isaa sun qalbii gadi hin seeniniin kana munaafiqa jedha. Isaan lamaanuu tole hin jedhin Rabbiin. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asiila. Wadhkur yaa Nabi Muhammad qaabadhu dhayi zakkari. Isma rabbika maqaa Rabbii kan keetii zakkari yaa Muhammad dubbadhu yeroo cufu. Bukratan ganamaa fi wa asiilan galgalallee maqaa Rabbii kan keetii dhayi. Zikrii godhi sa'aa 24 jechuudha. Ganamaaf galgala jechuun guyyaan illee achuma jala jira. Halkan illee achuma jala jira. Yeroo kamuu Rabbii kan kee zakkari. Jechu malee waqtii ganamaa callaa eegii galgala callaa eegiitii na zakkarii maqaa kiyya dhayi subhaanallaahi jechuun alhamdulillaahi jechuuni miti. Bal ganamaaf galgala jechuun sa'a 24. Anuma maqaa dhayi, anuma zakkari, anuma guddise Rabbiin rasuula alamaatiin alayhi salaatu wassalaam. Rasuulatu akkas hin gooneef miti. Anaaf si'iif deemti aayaan. Rasuulli teessuma takka irratti yeroo dhibbaa ol jedhaa jedhe hadiisa Abi Hureyraa nu odeessa rasuula alamaa irra alayhi. Bateessuma takka beeka. Maa min qawmin yajlusuuna dheemi rasuulli. Ummanni takkan teeffatanii jedhe teessuma takka hin taa'anii jedhe. Yoo maqaa Rabbi achitti hin dhaofne, yoo maqaa Rabbi achitti hin dubbanne, teessuma san irraa yoo ka'an akka raqa harree fakkaatanii ka'anii jedhe. Guyyaa qiyaamaa hin gaabbanii jedhe teessuma san irratti. Akkam maqaa Rabbi achi dha'uu dhabneef gaabban. Akkam rasuula irratti salawaata buusuu dhabneef gaabbanii hadiisa sahiihati rasuula alam alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf wadhkur dhayi dubbadhu zakkari isma rabbika maqaa rabbii kan keetii zakkari akka atis rabbii kan kee faarsituun jannata keessatti rabbiin firaa firee ittiin sii dhaabu jannata keessan san nyaachuuf jirta bukuratan ganamaa fi wa asiilan galgalallee maqaa rabbii kan keetii dhayi wa min alleyli halkan irraallee rabbiin wa min alleyli halkan irraallee fasjud salaati sujuuda dubbachuun juz'ii dubbachuun kullii itti fedhee jedhan hadiisa sahiyaa ka rasuula irraa dhufe alayhi salaatu wassalaam sahaabtichi rasuula waan jedhe yaa rasuula rabbii si waliin jannata keessatti rafiiqa kan kee ta'uu fedhaa jedheen si biratti rafiiqa kan kee ta'uu fedha jannata keessatti yaa ergamaa rabbi du'aa'i naa godhi dalagaa san irratti na qajeelchi faqaala alayhi salaatu wassalaam a'innii ala sujuud sujuuda irratti na gargaari jechuun sunnaa salaati jechuun sunna jabaadhu jedhe rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam sujuuda dubbate rasuulillee achitti rabbiin illee ومن الليل halkan irraallee fasjud sujuudi salaati jechuun wasabbicuhu qulqulleessi subhaanallaahi jedhi rabbii kan kee hir'inna irraa shirkii irraa rabbii kan kee qulqulleessi laylan xawiilaa halkan dheeraa halkan sa'aa heddu rabbii kan kee qulqulleessi irraallee salaati jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aala na'am qumi leyla nisfahu aw inqus minhu illaa qaliila akkuma bakka biraatitti rabbiin jedhu eegas ishaaramtee wa min alleyli fasjudu lahu halkan irraallee salaati rabbii kan keetii wasabbi'u rabbii kan kee qulqulleessi leylan xawiilaa halkan dheeraa rabbii kan kee qulqulleessi آية برا كيست ربي سبحانه وتعالى ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا ومن الليل هل كان الراجل ربين رسول علامات عليه الصلاة والسلام سورة الإسراء كيست ومن الليل هل كان يا محمد فتهجد به كأي تهجد صلاة صلاة الكني كأي صلاة نافلة لك سنة سيتاتي عسى أن يبعثك ربك حقيقي دقا سكاس ربين كنكي إيست maqaaman mahmuudaa bakka faarfamtuu maqaama faarfamtuu sanin rabbiin si kaasun haqiiqii ka rasuulli rabbii naa kadhadhaa jedhe alwasiila shafaa'at alkubra sani jechu duuba salaanni halkanii darajaa kana qabaa jechu walumaa galatti eegasi rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rasuulaa waan nuun jedhu inna haa'ulaa'i jedha rabbiin yaa muhammad ummanni kun inna haa'ulaa'i yaa muhammad ummanni kun yuhibbuuna alcaajila jarjartuu addunyaa tana jaalatanii rabbiin caajila jarjartuu addunyaa asumarratti argatee asumarratti akka fedhe ta'ee ijaaratee yaabbatee tanuma fedhaa jedhe ilmi namaa kaafirri. Inna haa'ulaa'i dhugamatti ormi kun jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mata kaafiraatii fi munaafiqaa itti fedhe. Yuhibbuuna hin jaalatanii jedhe ummanni kun. Alcaajilata jarjartuu addunyaa tana jaalatan. Wayadharuuna hin lakkisan hin dhiisan. Waraa'ahum dudduuba isaaniititti dhiisan. Ittiin dalaganii jechuudha. Wayadharuuna hin dhiisan. Waraa'ahum dudduuba ofiititti dhiisan ittiin dalaganii. Yawman thaqiilaa guyyaa ulfaataa san darbanii dhiisanii Rabbiin subhaana. Isaaf hin kurfaayanii. Isaaf hin qophoofne. Waan boru isaaniif ta'a hin dalaganne ofirraa dhiisanii jedhe. Shughulii guyyaa sanii, qophii guyyaa sanii ofirraa dhiisee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummanni munaafiqaatiif kaafirra. Inna haa'ulaa dhugamatti ummanni kun een kaafiraa fi munaafiq yuhibbuuna ni jaalatan alcaajila addunyaa jarjartuu tana jaalatan caajila jarjartu sun addunyaa jarjartuu tana jaalatan wayadharuuna hin dhiisan ittiin dalanne hin qophoon waraa'ahum dudduuba ofiititti dhiisan yawman thaqiilaa guyyaa ulfaata guyyaa qiyaamaati rakkina guyyaa saniitiif waan cinqaa san jalaa ittiin nagayaan bahan san hin qopheeffanne ya Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nahnu khalaqnaahum wa shadadnaa asrahum wa izaa shi'naa baddalnaa amthaalahum tabdiilaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nahnu khalaqnaahum nu'u barka isaan uumeera Rabbi. Natu bar warra kana uume lafaa baanuuf se'anii. Mu akkuma isaan baanan waan isaan gabbaran santu naa gaditti Rabbi godhatanii isaan gabbaran santu isaan uume se'anii uf qaabse Rabbiin. Nahnu khalaqnaahum barnatu isaan uumeedha Rabbiin. Waan guddaa of hin se'inaa. An harka jirtee Rabbiin amriin keessan. Washadadinaa ni jabeessineedha ammallee. Asrahum humna isaaniillee bar ana jabeesseera Rabbi. Ana uumellee humna jabeenna isaan himatan kanallee natu kenneefi ana akka isaan jabaatan godhe. Horii haa ta'u, ilmii haa ta'u, ilmaan haa ta'u, gosa jabduu haa taatu, anatu isaan uumellee jabeenna isaan himatanillee na kenneefi. Isaan balleessuu danda'a, jabeenna isaan himatanillee jalaa balleessuu danda'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Uf hin dagatinaadhe Rabbi. Sammuu isaan dhaye. Nahanu khalaqnaahum. Bar natu isaan uumeera Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Natu isaan uume bar. Washadadnaa asrahum. Humna isaaniillee bar na jabeesse. Jabeenna himatan kan ka islaama akka fedhe godhu godhan kan bar na jabeesse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba wa idhaa shi'inaa baddalnaa amthaalahum tabdiilaa. Eessa akka isaan baan himate himee jabeenna ufiillee himatee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duuba akeekkachiisa ajaa'ibaatti kennama. Wa idhaa shi'inaa yoo feene bar ani yoo fedhe baddalnaa hin jijjiiraa Rabbi warra san. Amthaalahum fakii isaaniititti jijjiiruu danda'aa jedhe tabdiilan jijjiirinsa jijjiiruu danda'aa jedhe. Nama isaan fakkaatu warra kana lafarraa balleessee nama naan bulu nama xaa'aa kiyyaan bulu amrii kiyyaan bulu ka akkasii fiduu danda'aa bari jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi hin danda'a Rabbiin. Wa idhaa shi'inaa yoo feene baddalnaa in jijjiirraa jedha Rabbiin amsaalahum fakkaattota isaanii dalagaanii miti namaan jechu. Uumaa namaatitti ka akka isaanii ka biraa kanaan bulu. Dalagaa keessa akka isaan fakkaatuu miti. Uumaa keessatti ka isaan fakkaatu ka biraa fiduu danda'aa jedhe. Tabdiilan jijjiiriinsa isaan jijjiiree ka biraa fiduu ni danda'aa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ay wa idhaa shi'inaa ba'asnaahum yawma alqiyaama wa baddalnaahum fa'aadnaahum khalqan jadiidan wa haadhaa. Akka kanatti illee warri fassaru ni jira. Wa idaa shi'naa, Rabbiin aayaa biraa keessatti, in yasha, yoo fedhe Rabbiin, yudhibukum ayyuha nnaas, bar isinuma kana lafarraa balleesse yaa ilma namaa, waya'ti biaakhariin, Rabbiin barka biraa fiduu danda'a. Wakaana Allahu calaa kulli shay'in qadiira. Wallaahi na'am, ani bar waa cufa irratti dandeettii qabaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Aayaa biraa keessatti illee, in yashaa yudhibukum, yoo fedhe bar isin kan lafarraa balleesse, badii teessaniif lafarraa isin balleesse, waya'ati bikhalqin jadiid, uumaa haarawa fiduu danda'a Rabbiin, kanaan bulu kanan dinne fiduu danda'aa jedhe. Wamaa dhaalika cala Allaahi bicaziiz. Wallaahi isin balleessee ka biraa fiduun, wamaa dhaalika cala Allaahi biaziiz, wallaahi jabaa miteera Rabbiin, sun jabaa miteedha na biratti. Isin lafarraa haqee uumaa biraa fiduun na biratti jabaa mite Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi jabaa miti Rabbiin biratti. Kanaaf yaa ilma namaa, tub ila Allah, gara Rabbii tawbaa deebi. Uf qaabadhu. Humna feete yoo qabaatte. Horii feete yoo qabaatte. Wallaahi ka si uume Rabbi, ka waa ati ittiin dhaadattuu fi jabeenna himattuun san sii kenne Allah subhaanahu wa ta'ala. Inna haadhihi tadhkiraadha Rabbi nama. Suuraan tun gorsituudha jedha Rabbiin. Wanni suuraa kana keessatti dubbataa dhufne waan nama gorsaatii jedha Rabbiin. Abbaa gorfamuuf. Abbaa ittiin gorfamuuf gorsaa jedhe. Inna haadhihi tadhkiratun, suuraan tun bar suuraa ittiin nama gorsani, suuraa nama gorsitu. Faman shaa'a, namtichi fedhe, ittakaza, ni tolfata, ilaa rabbihii, gara Rabbii isaatti, sabiilan, karaa ittiin deebi'u bar suuraa tana godhatee gara Rabbii isaa ittiin deebi'a. Suurama tanaan gorfamee gara Rabbii isaa deebi'uu danda'a. Een namtichi Rabbiin fedheef. Faman shaa'a, namtichi fedhe maal fedha? Jannata fedha. Maal fedha? Tawbaa fedha. Maal fedha? Gorfamuu fedha. Ittakaza, ni tolfata suuraa tan. Ilaa rabbihii, gama Rabbii isaatitti, sabiilan, karaa ittiin godhatee gama Rabbii isaatti ittiin dhaqqabaa jedha suuraa tanaan gorfame. Maaliif jennaan, inna haadhihi tadhkira. Wamaa alayhi tadhkira wamaa tashaa'uuna jedha Rabbiin. Wanni isin feetan hin taatu. Wamaa tashaa'uuna, wanni isin feetan hin taatu yaa ilma namaa. Laa yaqdiru ahadun an yahdiya nafsahu ولا يدخل في الإيمان ولا يجري لنفسه نفعا. Namni tokko ufii yoo fedhe qajeeluu hin danda'u. Iimaana onnee isaa keessa seensifachuu hin danda'u. Hamtuu takka ofirraa deebisuu hin danda'u. Khayrii takka fidachuu hin danda'u yoo Rabbiin fedhe malee. Wamaa tashaa'uuna, wanni isin feetan hin ta'u. Isin feetaniif hin taatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan hagamii hagam feenee dhabne. Waan hagamii hagam yaallee dadhabne. Waan hagamii hagam hawwineetti dhaqqabuu dadhabne. Maaliif? Rabbitu hin fedhin. Hadiis Abdallah ibn Mas'ud, Abdallah ibn Abbas radiyallahu anhu ardaa. Law anna jedheen bar. Osoo addunyaan tun guutuu waliit galte. Ala an yanfa'uuka, si fayyaduu irratti, bishay'i walii wayiin gurbaa kana fayyannaa. Hiyyummaa keessaa baafnaa jettee osoo addunyaa walii galte. Wallahi lam yanfa'uuka illaa bishay'in qad kataba Allahu laka li Rasuulli alama. Wallahi isin fayyadanii yoo Rabbiin azalitti dabarsee raate malee. Yoo si rakkifna, si miina jetteellee addunyaa walii galte, lam yadurruuka, wallahi rakkoo takka sitti hin fidanii jedhe. Yoo Rabbiin qara ummata kanaa rakkattaa azali sii dabarsee jiraate malee. Na'am. Wamaa tashaa'uun. Bar wanni isin feetan hin taatu jedha Rabbiin. Illaa an yashaa Allahu, yoo Allahaan fedhe malee, yoo Rabbummaan sii fedhe malee, wanni ati feetu takkallee hin taatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf. Rabbi kadhadhu. Socho'uun ni jirti. Barbaaduun ni jirti. Ammoo ka namaa fedhee namaa taasisu Allah. Rabbii kan kee kadhadhu. Ad'uunii astajib lakum. Illaa an yashaa Allahu, waan Rabbiin fedhe malee. Inna Allaha, dhugamatti Allahaan, kaana, ni ta'e. Maal ta'e? Aliiman, beekaa ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Hakiiman, ogeessa waa cufa fulaa isaan maltu kaa'u ta'e Rabbiin. Aliiman, beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkasumallee hakiiman, ogeessa waan cufa fulaa isaan maltu kaa'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yudkilu man yashaa'u fi rahmatih. Yudkilu, Rabbiin ni seensisa. Man yashaa'u, abbaa fedhe Rabbiin seensisa. Fi rahmatihi, rahmata ufii keessa Rabbiin abbaa fedhe seensisa. Islaamummaa ufii keessa Rabbiin abbaa fedhe seensisa. Yahdii man yashaa'u wa yudillu man yashaa'u. Allahu akbar. Abbaa fedhe qajeelchi isa harka jira. Yudkilu, Rabbiin ni seensisa, man yashaa'u, abbaa fedhe seensisa. Fi rahmatihi, islaamummaa keessa Rabbiin abbaa fedhe seensisa. Rahmata ofii keessa Rabbiin abbaa fedhe seensisa. Wazaalimiina, ummata zaalimaatiif, a'adda, qopheessee jira Rabbiin, lahum, zaalima saniif, kaafira kanaaf Rabbiin qopheessee jira. Azaaban, azaaba qopheesse Rabbiin, aliiman, ka nama laalessu. Azaaba nama laalessu kaafiraaf qopheesse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. هذا آخر تفسير سورة الإنسان، ولله الحمد والمنة. ربي سبحانه وتعالى ور رحمة ساجل سيني guyyaa qiyaamaa jannataan qanen Rabbiin nu haa taasisu. Obboleeyyan teenallee ta bakka cufatti zulmiidhaan kaafirri fuula itti deeffatee dhibu jiru, rakkisu jiru, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaatiin dhaqqabee nasri islaamaa Rabbiin nu haa agarsiisu. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.